Ashama argihuni orduftoota fi kabajamtoota chaanalii koo akkam jirtu nagaa keessanii baga jiraatan baga viidiyoo haaraadhaa walitti deebinee warroonni haaraa dhuftan baga dhuftanii warroonni maatiin ta'in ishee deemtu san godhaatii maatii ta'a laayikii koomentii godhaa wantoota irraa akka haasa'u barbaadan gaafii minaamna qabattan koomentii irratti gottanii barreessuu dandeessu haara wanti qabadhee dhufe jechuudha fuulli koo Oma dibadhen jiru amma jechuudha. Garuu kaameraatu addeessa jechuun malee oma wanti kan dibanne jechuudha. Innaa kanarra kanaafee kaameraatu addeessa malee oma wanti kun dibanne jechuudha. Normaali fuulli koo akkana ta'uu dhiisuu danda'a. Sababni isaa kaameraan kan koo baay'ee addeessa. Asirraa maabiraatillee dhiqqoon addeessa ifaan jechuudha. Garuu maal jechuu barbaadeen fuulli koo normaalidha yeroo ammaa kanatti jechuudha. Yeroon gadi bahu meekaappii nan dibadhaan. Ana meekaappii haalatti fayyadamu jechuudha. Meekaappii isa dhibba waan dhibbaa maal walirraan diddibatan maal sana hin jaaladhu jechuudha. Garuu na fayyadama meekaappii jechuudha. Haala xiqqoo nakaan goggodha jechuudha. Ana haalatti meekaappii sana fayyadamu isin agarsiisuun barbaada. Barsiisuun jedhamu jesti haalattiin ani fayyadamu isin agarsiisuun barbaada. Ana meekaappii baay'ee fayyadamu baay'ee faayidaa hin qabu. Garuu mootu dubartiin jechuudha. Hanga feeti. Bareedduyyuu ana fungaa fokkattuu kana dhiisatti dubartiin baay'ee bareeddu funyaan isee jedhee dhaabbatu qaceelee dhaabbatu jechuudha. Baay'ee bareedduyyuu yoo hin dibbatin maal hin jedhin hin bareeddu. Kanaaf shamarran osoo hin dibbatin osoo hin tottolchin osoo hin qaqqabin hin bareeddu jechuudha. Sababa kanaaf jechuudha meekaappii otoo hin baay'isin haala salphaadhaan akka ittiin xixiqqeessee fayyadamu jiruun ala bahu bakkee deemu jechuudha. Isinitti agarsiisuu barbaada. Na wajjin tura okay. Lagi komentii gochuun dagatina okay. Hoddan mootu. Akkuma isiniin jedhe amma meekaappii dibachaa jira jechuudha. Banagaraachila meekaappii baay'ee dibachuu hin danda'u hin beekusi. Garuu nakaan godhadha yeroon bahu jechuudha. Meekaappiin kun baay'ee perfeektii bitasumayyuu jechuudha. Warroota meekaappii akkas akka ajaa'ibaatti dibassanaa fi amma kiyya kana wal biratti ilaalanii dabbara baay'ee. Yaa ta'u garuu meekaappii baay'ee fuul godhanii dibachuun kuulillee nyaara waan hin qabneedhaa fi malee nyaara baay'ee hin qabuani. Sababa kanaaf diqquman naka godha jechuudha. Yeroo baay'ee waan na rakkisu beeytanii nyaara naaf waliin qixxaatu. Nyaara tokko kuuladhee nyaara tokko yoon kuuladhu immoo wallaaf hin qixxaatu. Nyaarri nama hundaaf waliin qixxaatu natti fakkaata kan koo qofaa miti. Innaa akka isaan naaf waliin qixxaatu. Amma wallaaf qixxaachuu na aarsa yeroo baay'ee jechuudha. Akkasitti na aarsa. Wal qixxaate natti fakkaata ammoo maan jedhu. Ani baay'ee meekaappiidhaaf bakka kennii akkasitti baqa sirriitti bareeduu qabu naamna hin jiran. Diqqoo baqa akkuma nyaaruma diqqoo yoonaaf sirraa kalaas. Sayin achitti baay'een akka abbaduu jechuudha. Innaa kanarraa kanaafee akkas godhee yoon geessu naasti boodarra maal gochaa tureyyuu yeroon dibadhu haasaan dibanne sagalee eegasiin galchanii sagalee eegasiin galche haasaa dibachuu hin danda'u. Maskaraa jedhama kuni diqqoo ija keenya akka sirriitti mul'atuuf tokkoffaan ijji koo baay'ee diqqoo mul'attu. Wannaa kana immoo yoo diqqoo maskaraadhaan godhatu immoo banagaraachillee meekaappiin koo bareeduma hin dabalu jechuun meekaappiin of bareechuu osoo hin taane baree waan qabdu waan fuula kee jiru sana akka sirriitti mul'atu taasisu natti fakkaata. Naan baay'ee fayyadamu akkuma argitan kana xiqquma naka godhani mantoos keessee dhiisa baqqaan otoo garuu akka namoota waan hunda fayyadame baay'ee bareeda ture jechuudha. Baay'ee jijjiirama fuulli namaa garuu maal faayidaa qaba waanuma guyyaa takka ittiin dibatte eegasii sirraa baduu waan ta'eef sirriitti fayyadamuun baay'eedhaan qabu argitu yoonnaayyuu ittiin baay'isuuni xiqqishumaan naka godha kuniin. No, yeah. It's baay'ee fitti baay'isuun namoonni hin jaaladhu.
Na mekapii fayyadamuun gaariidha. Maaliif jechuun gaariidha isiniin jira. Baha isanii ofitti baay'isuu osoo hin taane diqqoo fuula ofii shamarran machim hamma feetetoo bareedde jechuudha. Fungaa akka kokonaa miti shamarran bareeddu hanga feete bareeddu yoo mekapii fayyadamne dhugaa isiniin jiraati. Wanaan jedhu baay'ee jechuun bakka shamarran yooma diddibattee fi of tottolchite diqqoo sirriitti bareedamni ishee bareedumni ishee sirriitti mul'ata malee zumu jettee akkuma jirtettoo baate shamarran bareedduun iyyuu bareeduu dhiisuu dandeessa jechuudha. Innaa of tottolchuun diddibachuun shamarran irraa gaariidha. Eenyumtillee yoo ati diddibatte insin jedha waan ta'eef. Na fuula namoonni tokko nuti fuula keenya normaalii barbaannaa meekaapiin barbaannu minaabilee jedhan. Okay, sirriidha fuula kee normaalii barbaaduu isaa garuu diqqoo meekaapii fayyadamaa akkuma koo kanatti jechuudha baay'isina garuu ofiitti malee jechuudha. Innaa akkasanii lipsingiidha amma kan fayyadamaa jiru. Isalleefittiin baay'isu lipstinkiin kun maaliif kana ta'a? Ani yeroo baay'ee na argitan ta'e ijoolleen Facebook irra na beekan minaamin baay'ee ofittiin baay'isuani. Ammayyuu nan baay'isinatti fakkaata banagaraachin lai. Garuu sirriitti isa ofitti baay'isanii diimessanii tokko baay'een jaaladhu. Asiyada alkan engo da geddu asini sirmun barbaada. Istimaal akka gochi. Amma xumuree irratti fakkaata. Meekaapiin kee kana fakkaata. Yaa Rabbi. Maashaallah yaani amma meekaapii dibadhe jedhama. Natti nafni dibadhe bakka meekaapii jechuudha. Innaa rifeensa koomoo akkasii sirreessee hin jira. Dursa jechuudha. Innaa fuulli koo kana fakkaata jechuudha. Meekaappii hamma isin argitan dibadhe sanaan jechuudha. Banagaraachin lai yaani baay'isee ofitti hin dibne meekaappii. Otoo sirriitti dibadhe immoo waa hedduu waan fayyadama sana jechuudha. Fayyadame immoo moor kana caala fuulli koo jijjiirama ture. Garuu moon akkuma jaaladhutti fayyadama jechuudha meekaappiin. Yeroo baay'ee namoonni shamarran fuula ishee normaalii argaa hin jiru, fuula ishee sirrii argaa hin jiru jedhan dhiironni baay'een jechuudha. Dhugumaadha. Shamarran baay'een anumaan dabalatee fuula keenya sirrii namoonni argaa hin jiranii. Kanaaf ammoo akkas fuula keenya sirrii argaa. Anallee fuula koo sirrii argaa jirtanii. Na yeroo meekaappii dibadhe kana fakkaata. Ani meekaappii baay'ee ofittiin baay'isu hin jaaladhu. Dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Seeraan dibachuun beeku sirriitti meekaappii dibuu wannaan jedhu. Baay'een baay'isu kuulii diqquma amma kun amma meekaappii jedhamu garuu diqqoon qayyara fuula kan koo jechuun jijjiira. Haala ittiin uumwanna jechuudha. Kana caala meekaappii dibachuun faayidaan qabu jechuudha. Baay'ee sin jaaladha naganaaf taraa kee.